Tap tap. Soddaatiin tap tap godhee jaallatee intalatti gurgurtee. Ee haadha tap tap godhaa ture itti heerumuuf namichi gadhiisuu dide irraa qabamtee naan intala ofii itti gurgurte. Tokkollee osoo haadha tap tap godhu intala fuudhe naan jedhe wallaa deengadda. Wallahi akkasii. Isuma fakkaata nama na qoccisarraa obsiye thank you. Wallaa akkan naan jedhe. Haga haddaa jedhe yoo hankee warraa dhaqu kun akkana kaatee dhaabattee oduma isiin ijaan na laaltu biraa bahee lixa naan jedhe. Ara sunillee akkasumatti booddee bakka ittuma ergitee ittuma itti galchitee ofii gabaa biraa tartee durbummaa irraa fudhatee durbummaan tullee akka ammaa akkatti rakkasne yoo sanii seeraan argamti amma bakkuma argatetti baddiisilaa kunoo amma yoo sanuu fuudhee otoo biyya san jiru ilmoo irraa argate. Auzubillahi maa illee michu. Gowwitti. Haati Tap jaarsa. tap godha my family. Tap tap my family. Tap tap godha hundi keessanuu. Abada wallaahi ana tap tap godhee intalatti ittiin gurguru. Kee maan taatu giggii. Gurgurta. Haa? So guddatora Yoo si daboollaa tolchetti gurgurta yoo si daboollaan tolchetti gurgurtu. Lokooti siitoonni. Isiin akka isiin akkanarraa hin fagaanne jettee itti gurgurtee ana abada. Tap tap everyone family. Saabii jirta qaba. Welcome hin jedhan qofa nyaata maal. Yoo argite sadaqaa funaannannaa kun style illee tolfattanii akka ajaa'ibaa. Haa? Styleiin keessan akka biraati anillee abboo style irra kaadha wallahi dhasiteef isaan bara jaafar qoyaa irra kaadha anillee. Ati shamarran giftiin kennitu dhiira giftii kenna. Orga waan kanarra kaadheeti live goaliti nama naa guutaa dhabee akkana yaadda yaa. Bareeda. Dhiira fakkaachuun badaadha baga rabbi shamarran na godhe wallaa. Maani badaa maantu badaa godhe dhiira fakkaachuu maal rakkoon? Dubartii wayii immoo eessa argee irra kaa'amee dubartii. Haadha baatee rakkoon maal? Kunaaf dubartiin. Mee irra kaa'i? Nan gaafattu dubartii. Kunoo. Laati kongitti. Suwaadha. Wallaa shaashii hidhu kanarra kaa'adhu. Shaashiin bara shaashiin hin jiru. Wallaa. Ilaa ilaa profeesa. Galanaa kumarratti hin jedhe shaashii hidhu kanarra kaa'adhu. Shaashii itti hidhu shaashii. Profeesa. Ooyee. Ilaalta tokko armaan Nama mani waan galanaa jedhe. Ah. Sheek assalaamu alaikum jedhe. Inni Maraan ta'e. Galanaa Amma nama kumarratti hin jedhe kana kaa'adhu shaashii itti hidhadhu. Imagine having a second phone number without the Naan hassle dhufa of carrying a second oorrisi smartphone ina around. keetti laalu. With Numero, Namni tokko fidaa kaa. Naan jeen Oromiyaa. Eegala beekiyaa biyyaa. Kun deebisee na bareechaa iyyuu sila. Laa illallah. Arafaati nama tokko. Tap tap my family. Only tap tap. Gara biyyaafillee taa'imii tiktookii ee bade saadam dhufe. My family. Tap tap. Tap tap godha please. Tap tap godha. Tap tap godha. Tap tap Saadam godha. dhufe saadam dhufe san irraa balleessa san irraa balleessa. Galaa foonuu rifatee jira. Tap tap godha. Tap tap. Galaa foonuu saadam dhufe yennaan achi Kana buute beektaa wallaan. amma galmeessi. Dursa lamaati kiyya. Tap tap. Kala kariya kala kariya. Shidda hala kala kariya. Tap tap. Ya tap tap guys. Tap tap. Na gaafadhu mee. Billah عليك tap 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 tap. Woo! Biyya kam jirta qayti? Maatii kiyya tap tap wal gargaaru. Awurooppaa kana keessa hin jiru. Tap tap ilaal kuma. Guddaan hin dhaqqabne hagama. Ahmad welcome. Tap tap godhaa please. Tap tap godhaa. Owa daraan sun. Ashi tap tap screen. Ashi believe. Ashi believe tap tap screen. Please. Yaa ana Awurooppaa jira baate. Haadha faatee. Tap tap my family. Tap godha. Tap tap godha. Ana Hoolaandii jira adde. Haa jira. Oo. Eessa jira? Hoolaand. Eessa jettu? Neezerlaand. Hoolaandii jirti. Ibsaa bira jirti. Ibsaa bira. Yaa ibsaa bira jira sa laakiin bakka inni jiru hin beeku ammoo ibsaa bira jira sa. Laali Neezerlaand jette Hoolaand jette haadha faatee Hoolaand sitti haa buutu duman dhuftee adda baafadhu. Hoolaandi magaalaa isaaniiti natti fakkaate. Hoolaandi magaalaa guddoodha saa. No Hoolaandi magaalaa guddoo miti yaani. Yaa Hoolaandi Neezerlaandiin beekamti ammoo. Neezerlaandi ni beekaa anuyyoo. Yaa Achi janaa janaa ture kootiin isiitu soddomi. Maqaa isii ka duriiti. Maqaa isii ka durii akka amma Finfinnee Addis Ababaan Finfinnee deemanii Hoolaand deemanii amma. Warqinaa warqinaa. Haadha faatee haasofni keessa lachuun aan taane inshaallah ilkaan keessa walitti haaduu danda'anii. Dhugaa rabbii. Wallaa achi janaa janaa ture waggaa sadii achirra janaa janaa ture. Koodiin isiitu 31. Mucayyoo ilkaan kana keessa na fakkaatti bari tolchee barachuu barbaade. Anaaf siin kun Asiif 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 kunneen waan karru qabu hunduu jaartii sanii. Nagaadha israalee leegessa turu. Dubartii kaarruu qabdu tana bare maana waa hundaa beeyti. Tajjii miti. Abbaan qaaraa kunillee homanni walitti guuru wallaalee wallaa. Maal ofi gugguurta gara naa gara naati. Arda ana laalaa jirta araba. Inni illee Ugaalii nu dhaabdee obbo. Eh? Miikoo qabattee harmi kee deddeemtaa ugaalii dhaabdee hoo. Eh? Anzi Keeniyaa burcuqqoon hin jirtu. Ugaalii kee dhaabe ugaalii ugaalii dhaabe. Akka jedhu koi Keeniyaa burcuqqoon hin jirtu jedhe Haayilaandii kana malee. Eh? Sumaaf abbaa abdiitiif kana qaba malee warri biraanuma qabanii lakki burcuqqoo. Keeniyaa burcuqqoon hin jirtu Haayilaandii kana malee ati abbaan abdiillee kanumaan dhugdan. Arda burcuqqoon hin jira garuu bishaan qofa ganaan guyyaa kana kan beebe guyyaa kan burcuqqoon maan godhu kophaa kiyyaa private godhe kiyya. Maan godhu burcuqqoo takkan godhaan guyyaa. Godha isii ijoollee shaashadda ma gargaraadhi idink. Wariyaada shaashadda noo gargaraa. Maa idinka qaldan. Maal my family. Diyaaspoora bar namni tap tap godhuuf hin jiru oma diyaaspooraan geemi taphatu wallaaleyan. Diyaaspoora namni tap tap godhuuf hin jiru bar. Wallaahi dhugaa kan keete haadha faate. That is true. Unkulaalee si dhaaba unkulaalee ka dhaabu unkulaalee si dhaaba. iti. Miyyoon tun siingilii yoo dabili adda baasi gaafa dhatu maa nama wanni jettaa? Unkulaalee si dhaabo. Eh? Hundi. Abbaa qaaraa fachumee Naa kennaa goolii yanaa guuti. Dabiliidhaan. Lubbuuti yannaa jaarsolii biyya san irraa soqi hamaa akka bara dootitti illee qorri yoo taate hinoo isaa rakkoon qabu. What the fit bicha family. Jaarsolii biyya san irraa soqi. Dhabii miilaa sin gaafannee barani jaarsa qabdan sin jedhe obboleettii tiyya hayi eega jettee yume. Ee family jedhee bar dabilii jedhee bar. Tap tap godha abboo please no. Ijoollee takka hin goone isiisa. Jaarsolii biyya san irraa soqi mee. Jaarsa maal goota anuu si fida bareedduuti. Jaarsa dhiisi waan qashin akkasiisan. Laani maal itti godha biyya Awurooppaan biyyarraa deemuu danda'a bar biyya teessan sana ammoo heeruma barbaade ani. Fuudhee bultii ijaarrachuu. Atiin Kanaadaa feeta Kanaadaa kanaan maraatte. Lakkoon qabu wanni achi deemna. Kanaadaa illee si geessa abshir. Anuu ammatti deemu jira. Yaa? Akkamitti haadha faatee? Gara laafoo ammaaf akkana qorree intala laaleetiin maal beekan waan inni ta'e. Hidhii of nyaachuu eegale. Bawwada khalaas. Geemiin qabdan moo hin qabdan? Hay, mucattiin silaa jaarsa qaba jette geemii qabdan moo hin Abbaa qabdan? qaaraati qabu dide moo akkam beekan. Anaa miti ayyaa qabe be anaa an qabe jira be ani qabee jira be. Ani dubartii makaarroo qabdu san jaarsa Nareeba ummatti nareeba. Astaghfirullah alazim. Dhugaa rabbi amma aaree jira መጨረሻ. Tun jaarsa qabdi tun jaarsa. Tun jaarsa qabdi. Saapoo kiyya hinaarin. Hinaarina. Akkamiin aarra obboleessa kiyya. Ani Mataan kana nama jaarsa godha. Amma Tibee mataa. ligidi. Inta tibee mataa. Aboon qabdu nu dhiisi kaa. King all, King and the King family, I love you all. I love you all. Love you, love you, baby, love you all. Seentee fincooftetu si caaltu. Osuma takkas immoo yaadde maal qaba jedhee bara osoo takkas immoo atiin bahu jira amma. Yoo moo inni isin kuchi bitikki adala iddoo lafaate. Ijumallee hin taatu shaaworii seenee gala. Gaas taap taap godhaa bakka. Hagamii yoo Ati moo'atan jaartii jaarsa qabdu maal rabbi si kaase qoy miyyattiin jaarsa qaba jette. Kuma Maal shan. malaatichi rabbi. 5,000 yoo isin nu moo'atan. Kuchi bitikki Mabaara jira maatii. 5,000. Mabaara jira. Baabos. Filaaworii guutaa tolle filaaworii shan. Gaas Abaaboo jaa gaas abaabaa jaa namni garagaraa abaabaa jaa. Abaaboo san abaaboo san abaaboo Gaas namni garagaraa abaaboo sitti san abaaboo darbaa naa ijool abaaboo Gaas namni garagaraa abaabaa jaa abaabaa jaa. Gaas Mati. nama sadi kan abaaboo biraa jaa. nama Abaaboo abaaboo jaa. jaha darbaa. Aanaan naaf nu guuta abaaboo. Nama dila Nama kana lama. guutanii abaaboo gaas. Guuta guuta please. Bila abaaba namni kennu dhabna takka thank you haadha thank you 50 cent thank you. Abaaba abaaba tokko. Abboo Waraabaa thank you 50. dabba. Gilaafi yennu qaba gilaafi. Yaa abbaat yaa abbaat tap tap ol gargaara tap tap ol gargaara. Gilaafi Tap yennu tap qabu gilaafi keessa kumni tokko ol facaatu 5,000 taate gilaafi yennu qaba. Tap tap ol gargaara tap tap Chegi gootaare. tap tap ol gargaara. Ha? Tap tap ol gargaara. Inshallah taala hanga turichitti dalaguu dide. Tap tap ol gargaara. Tap tap king ten top one top two top three. One top ten kee jiru dhufa follow. One top ten kee jiru. Follow all. One top ten kee jiru. Yaa Oromiyaa baay'ee jannataa. One top ten kee jiru. Top one top two top three follow godha. Everyone family. All let's go let's go. tap tap godhaa. One one top ten kee jiru. Mati. Yoo ta'e hoo maarree. Aaree ijoollee malee tola laachisan akka faate. Haa sadaqaa godhataa rasaa deebi'aa akhi. Maal godhataa waa fiduu. Maal na. Giloobiin nama afurii Suuqii adeemsa jirtu ta'e Biyya kam jirta? Nama afurii giloobiin nama afurii hojjetan. Giloobiin nama afurii hojjetan. Warreen reefaan badaan badawii. Aboo uummata kiyya kana moo manaa qabbanan qabu asii Lakki mana reefaan. qabu. Dabba Lakki na reeba uummat kiyya na reeba. Na reeba taap taap ol gargaara taap taap ol gargaara taap taap ol gargaara. Na Taap reeba taap mee amma. 22 gallu taap 22 gallu 22 gallu. 22 Laa gallu. isaraan. Hawaasa fa'itti kun isaraan. 22 gallu mee taap taap 22 22. Walitti beekaa isaraan. Isin gaa hin eega. Gubbaa jedhama. galatoomaa. Ani bade ani bade ani bade. Yaa nenu. Oh thank you. Haadha faate. Mucootu WhatsAppiin fayyadamti gaafatume. Eh? WhatsAppiin fayyadamti. Akka dheenga dantanti takka gurbichi tokko asii qaqatti baay'isa. Isuma kana isuma kana abba maqaa kanatu intala tokko galchiree asumaatti qaqqaaqee qaqqaaqee kenna. Haadha raw ilma haadha raw jetteen Amaara beektaa. የዚች ልጅ ውበቷ ወይ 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 ምግቧ የታላሚባ ውበቷ ውበቷ ተከቧል በበሽታ እቺ ደደባ ያትነው ወገቧ እቺ ደደባ ብር ብቻ እንጂ። Gara laafoo milkii kootu si gangalcha. Professor Amba. Maalummaa. Malaataa gara laafoo laaftaaf godhaa jabaadhaa asi. Gafeete haa dulloomtu ila. Fooloo godhi ilkaan sirraa haa duudu laala ta'u ammoo nakkaa ruqamtu. Fooloo godhi hin kolfiti. Falfala mana keessan dubatti haa dalagan jedhu afaan kiyyaan. Godhaa fooloo warra kolfitan kun hundi. Yoo si mo'atte. Malaaxaa tantee tanaaf shaamizii tantee tana wal fakkeessite. Qixaatiin biraan jiru piroomis. Awwaan dima dhaqqeen sun na bareechaa jira. Wallaahi gaccee san dibachuu eegale fuulli keessa dibtu na jedhe. Kalaas. Taaf godhaa isbichaaleen jira qixaatiin 2000. Qixaatiin 2000. Eebbisa ammoo akkatti silaa. Wal fakkeessina jabaadhaa. Yoo akkatti silaalaan amma mataan kee kun malaaxa inshaallah waraabessi si haa nyaatu afaan kiyyaan hin jedhu. Aboo giloobii eenyu qaba dhugaa rabbii yaa rabbii koo giloobii qabdan itti mudda qixaatiin meeqa itti arafaa ta'e? 2000. Giloobii qabdan na fakkaata namni giloobiin isinii bu'e jira dhugaa rabbii eenyu bu'e giloobiin? Ijoolleen mana kiyyaa hundi taaf taaf godha. Warri buqqee gara laafootiif shaamizii wal fakkeessu barbaadan taaf godha. Kunoo godhee jira ishee. Aboo hundi keessatti akka taaf taaf godhame. Oo sulxiin kiyya osoo haadha na gammachiise eebaa dee haadha faaxee waan wallaahi haadha faaxee waan moo'e waan isitti rakkoo qabu maaf muskii jedhati. Gaaf tokko tokko arabni hin jiru godhu. Guys billahi alayka takka koppiliin share naa godha haadha faaxee na moosisa. Atillee haadha faaxee qasamal billahi yoo si moo'e promisii muuzii kana afaan kaatte jedhaa hoota. Mangistii kiyya. Promise ishee nyaachuun hin jiru. Jedhaa hoota. Anillee hin dibadha yaa rabbi haadha takkitti yaa rabbi ki. Please na gammachiisa meen kolfaa xiqqoo isii wallaahi noosisaa qasamal billahi gandamaan fuune. Taaba tana na moosisaaf. Guys. Asirra isbichaaleen jira jabaadhaa. Ishee isbichaaleen jira abaabaa sadi gaafatee abaaboo sadi isbichaaleen jira nu guuta. Takkitti inni takka takka ilillii sanii daddafa. Waan takka namni bifatee ilillii sanii. Abaabaa sadi gadheen akka nan galaafanne abaaboo sadi. Shurraabii isaatiin buqqee isaa wal fakkeessina. Guys ilillii sadi. Laa ilaa illallah na dhumatti kalaas. Wuddoocha ilillii sadi. Muuzimaa loosisatti yaafuu hodhee hafe. Nama tokko hafa. Yes. Aboo bannaa taasisu galatooma wallaahi dhazi. Gaazii jabaadhaa. Wal qarqaara nama biyya jedhu sun amma kaa. Asirra wal gargaara. Si Guys, double. Billahi aleek si tokko Guys, sitti double. Double. Guys, double. Ana waan na gargaara. Taabura. Abbaan uf Ara beekan double guys. waan ta'eef maqaa waamu akkanumatti. 2000 2000 2K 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 2K. Wayyo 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 xumura akkam ta'etti. Billaa alee kan malee taaftaa godha. Taaftaa godha carraa mokkorraa. Hundi keessan haadha faatee poromisiidha. Okay okay. Haadha faatee poromis. Namni gilaafii qabdan gilaafii. Poromis. Waada waada. Okay okay. Haadha faatee Namni dubbatu. gilaafii qabdan gilaafii fayyadama. Eh? Haadha waada waada anillee kanarraa gad agasii hin addeeffadhaa atillee muuzii hoota. Naaf laattaa jennaan maa ustee. Maal usee sin siif laata jennaan? Dibar wallaahi. Maali jettaatiin? Maal Nama hodhu? illee dhiisi ruuza dhiisi garaan akka namsuutu guddataa jira dhiisi ruuza maal si na dhageeffadhu. Wallaan dhiyoo kana naani dhiisuma garaa qabatetti dhiyoo tana takka aaree tumaan bira dhaqee garaa kan akka kan bu'e laa ilaaha illallah waan an tayaa bule rabbi qoftu argee jira dhiisa. Dhageetta anillee harcee hin dibadhaa atillee muuzii ni hoota promise. Muuzii mana keessaan qabu wallaahi billah. Kaarotii hoo? Kaarotii dhumatti wallaa saqaan jirti. Kiyaarii hoo? Mayyaa qaba namichi ganda. Eessi dhageeffadhu kana hundaa dhiiftee akka daa'imaatitti jechuu quba kee kana fakkaatte jedhaa booyaa. Wallahi hin dibadhu anillee. Iddoo harree seenta kokkitti hin dibadhu.